Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuune, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Likeiin Feesbuuka keessanii hin mul'atu yoo ta'e, akkamittiin akka inni mul'achuu danda'u akka godhatanu isinitti argisa. Egaa likeiin Feesbuukii nama tokko tokko hin mul'atu waan ta'eef, akkamittiin akka inni mul'achuu danda'u godhatanu isinitti argisa. Kana gochuudhaaf settingii Feesbuukii keenya keessaa yeroo tokkoof ni seenna jechuudha. Erga keessa seennee haala kanaan nu fida. Akkuma argitan gara gadiitti setting and privacy iddoo jedhu ni tuqanna. Ammas irra deebinee setting iddoo jedhu ni filanna jechuudha. Haala kanaan barbaadee yeroo inni nu fide yeroo tokko ol harkisnee reaction preference iddoo jedhu ni tuqanna jechuudha. Haala kanaan barbaadee erga inni nu fidee, kuni lachan on ta'ee jira yoo ta'e, off godhachuu qabdu kana lachan jechuudha. Akka likeiin Feesbuukii keessanii akka inni mul'anne kan godhaa jiru jechuudha. Kanaaf kun lachanii on ta'ee jira yoo ta'e, off godhachuu qabdu jechuudha. Egaa namoonni mana kanaaf haarawaa taatan, YouTube channel kana subscribe gochuudhaan maatii isaa nutti dabalamaa isiniin jecha, viidiyoo kana like, share gochuudhaan nu jajjabeessaa. Comment irratti viidiyoo akka beekan qabadhee isiniif dhufu comment irratti naaf barreessaa. Egaa viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagayaan tura.